waggaa 12 hojjedheen harka duwwaadha. Yeroodhaaf maqaa kiyya himachuun barbaadu kanan dhaladheetti guddadhee Jiituu Magariituu Oromiyaa keessatti. Barnoota kiyyallee maatii koo bira taa'een haga kutaa 7 baradhe. Kutaa 6 akkuma geetti haati keenyi dhukkubsattee addunyaa kanarraatii waan boqotteef rakkoo anaa fi maatii koo gidduutti uumameen barnoota itti fufuu hin dandeenye. Haatii fi abbaan koo qabeenya bal'aa qabeenya guddaa waliin qabu ture. Ana waliinis ijoollee 5 waliin godhataniiru. Dhumarratti dubartiin alattu anadha. Yeroo haati keenya boqottu kan gaa'ilan dhaabbanne ana qofaa ture. Xiqqoo anaan barfata keessaa haatiif abbaan koo na godhataniiru. Maarreegaa akkuma haati keenyi boqotteen obbolaan koo qabeenyi haadha keenyaa nuufaa qoodamu malee jechuun abbaa koo kokkeetti qabu jalqabanii. Abbaan kiyya lakkisaa ijoollee koo duuti haadha keessanii waggaa tokkollee haa fixu qabeenyi kun hin isin bittinsa malee tokko isin hin godhuu jedhee yeroo kadhatu ati yoo barbaadde fuutee mana gara biraa dhaabbachuu dandeessaa. Isheen manatti hafte kunis jechuun anaan yoo barbaadde heerumuu yoo barbaadde immoo maallaqa hiratteen akka barbaadde ta'uu dandeessi. Nuti amma kan barbaannu maallaqni keenyi akka nuuf hiramu akka gahee keenyaatti jechuun gaafatanii. Abbaan koo rakkoo maallaqa hirmaachuun obbolaa ofii gidduutti qabu sirriitti ni beeka. Tokkoof yoo kenname tokko immoo tokkotti mufata diina ta'a. Yookiin immoo dursee ani kana nan barbaada kan jedhe tarii gaafa qabiyyeen sun hiramu wanti inni barbaade gahuu ni didu yookiin naaf jijjiiri jedha yookiin immoo kan nagahe hin barbaadu jechuun walitti bu'iinsi maatii gidduutti ni uumama. Abbaan koo lakkii yoo xiqqaate obboleettiin keessan isheen mana jirtu barattee haa xumurtuu jedhee gaafataanii. Kanaan isaanis yoo ati karaa jaarsummaa qabeenya haadha keenyaa nuuf hin qoodde yoo ta'e karaa seera qabeessaan dirqama nuuf qoodda jechuun abbaa kiyya himatanii manni murtiis mirga isaaniitii qabeenya haadha isaanii qoodachuun jedhee wanti jiru hunda keenyaaf qixxeetti qoodame. Anaafis jechuudha. Ani sana dura maallaqatti haga kanattis fayyadameen beeku faayidaa mi'a maallaqaas hin beeku. Kanaaf jedheen kanan argadhe hunda isaayyuu abbaa kootiin kennadhe. Abbaa kiyyaan baay'een jaalladha. Innillee baay'ee na jaallata. Hanga ati heerumtuutti yookiin immoo barattee bakka tokko geessutti ani hin fuudhu. Buna kan naaf danfistu qofa ollaadhaa yookiin immoo fira biraa mucaa xiqqoon barbaaddadha naan jedhee waadaa naaf galee na waliin yeroo muraasa jiraata ture. Qabeenyi qoodame ija namaattis ija seeraa biraattis wal qixxee ta'us haa ta'uutii garuu yeroo sanarraatii kaasee obboloonni koo diina caalu walitti ta'anii. Sababiin isaa immoo akkuma nani dura isinitti hime lafa bakka kanaa anatu fudhataa horii kana immoo nati fudhataa jecha jedhu irratti qabeenya qooddachuun maatii obbolaa gidduutti rakkoo inni uumu hagam jedheen otoo isinitti hime jechaan dubbachuuf baay'ee ulfaataadha. Gochaan qabeenyaa kun erga adda qoodamee har'a waggaa 16 fixeera. Obbolaan koo akka obbolaatti akka firaatti waliin ilaalanii walitti sindeemanii qabeenyuma fixeensa taatee argamtee baddu kana jechuuf jechuudha. Ana qofaatu mana hunda isaanii deema. Sanuu qabeenya naaf hiramerraa hangam barbaadu qofa irraa fudheen abbaa kiyyaatiin isaaniif dabalii ammayyuu isaanoo hin quufne jedheen ija jaalalaa ijoollummaatiin obbolaa koof kan hin qoodeefi. Isaanis ammatti maal godhaa fi barnoota yoo ta'e nutu barsiisa jedhanii galatoomi naan jechuun kan isaanirra jiru maallaqa sana fudhatanii. Hangam akka isaanii jabaadhuu garaa godhachuu beekuu baadhus haa ta'uutii garuu umrii ijoollummaa koo sanatti obbolaan koo na galateeffachuu dhiisuu isaaniitti baay'een gaddee. Sababiin isaa immoo otoon kaawwadhee maallaqni sun anaafis bor hin na fayyada ture. Maallaqni bakka itti dhiisamu yookiin immoo gatamu hin qabu. Haa ta'uutii garuu hunduma keenya gidduutti waa gidduu keenyaa akka kaawwannu obbolummaan maqaa gaariin wal gargaaruun waliin ta'uun walitti bu'uun otoo hin taane quba walitti qabuun barakkanaa akkana na goote otoon kana barbaaduu kana fudhatte wal jechuun ala bu'aa nuti buufanneerru hin jiru. Kanaaf akka yaada kootti maatiin haatiif abbaan ijoollee isaanii heerumsiisanii yookiin immoo barsiifatanii booda qabeenya kan jedhamu maatii gidduu jiru hiyyeessaaf kan nyaatee bulu kan hin qabneef qoodanii otoo addunyaa kanarraatii darbanii
gaariidha jedhee yaadaam. Sababiin isaa immoo maatii koodhaam. Maallaqni barbaachisaa ta'us haa ta'uutii garuu walirraa kan nama faggeessu, obbolummaa walii kan nama dagachiisu yoo ta'e otoo hafee bareedaadha yaada jedhuun qabaam. Maarreegaa kutaa 6ffaatti haati kiyya boqottee kutaa 7 yeroo barannu maallaqni sun akkuma hunda keenyaaf qoodameen ijoolleen biyya kiyyaa na waliin kutaa 7ffaa baratan 5 ta'anii gara biyya hambaatti imaluuf piroosesii akka jalqaban natti himaniim. Jireenyi keenyi jireenya baadiyyaa waan na ta'eef biyya hambaa deemuun waanuma guddaa tokkodhaam. Qaaman ani biyya hambaa deemee dabarsuu fi yookiin immoo gargaarsuuni yoo guddate abbaa koo qofadhaam. Warreen kaaniif yerooma sanatti iyyuu maallaqa gaarii kenneefiiraam. Kanaan maallaqa nan bifadheen abbaa kiyyaan biyya hambaan deemaa, atis fuudhu yoo barbaadde fuudhiitii gaa'ela dhaabbadhu, yoo rakkatte sin gargaaraa jedheen waadaa galeefiin abbaan kiyya maallaqan isa bira kaawwadhe naaf kennee anis piroosesii jalqabeen viizaan keenyillee hiriyoota koo waliin otuma barnoota kutaa 7ffaa barannu garaagarummaa ji'a 4 gidduutti kan hunduma keenyaa dhufee gara biyya hambaa bakka garaagaraatti hundi keenyi imala keenya taasisneem. Akkuman biyya hambaatti imalettis abbaan koo qofaasaa waan na ta'eef fuudhee gaa'ela dhaabbateem. Dullumuma keessa kan isa gittu umrii isaatiin manguddoo jirtu waliin jiraachuu eegaleem. Abbooliin yookiin immoo haadholiin haati manaan yookiin abbaa manaan jalaa boqotee jennaan namni mana keessallee yoo dhibe carraan itti dhukkubsachuun yookiin immoo isaanillee dafanii boqochuu isaanii baay'ee guddaadhaam. Kanaan biyya hambaatti imaleem hojjechuun jalqabe. Maallaqan argadhu keessaa baay'ee xiqqoo kan taate baatii 2 yookiin immoo baatii 4 xiqqoo godheen abbaa kiyyaaf nan ergaam. Jireenya baadiyyaa kan jiraatu waan na ta'eef lafti inni qooddate yookiin immoo isaaf hafe nyaataaf dhugaatii isaaf gahaa waan na ta'eef maallaqni nan erguu fi waan manguddoonni godhan araqee yookiin immoo farsoo dhuguuf dabalataan mana keessaa waan ashaboo barbarree kan barbaachisu yoo jiraate gochuuf ala innis maallaqa sana hinuma kaa'a malee hagas mara kan itti fayyadamu hin turreem. Kanaan jabaadhee hojjechuun ittiin fufeem. Maallaqan argadhus akkaawuntii biyya keessaa banadheen deeme irratti kaawwachuun kuufachuu walitti qabachuun eegaleem. Biyya hambaa deemeen baruma waggaa jalqabaa kaadhimaa yookiin immoo jaalallee baafadheen tureem. Mucaama biyya keenyaa barnootaan xiqqoo na dursu biyyuma yeroon jiru gaaffii jaalalaa naaf dhiyeessaa ture waliin tureem. Anis biyya hambaa argan deemee akkaawuntii toora sooshaal miidiyaa kiyya barbaadee argatee otuman si kadhadhu gaaffii kiyyatoon deebisiin biyya hambaa deemte mitii jedhee na kadhachuu yeroo jalqabu gaaffii jaalalaa isaanan fudhadheem. Kanati na jaallattu yeroof faayidaa fotoon taane hanga dhumaatti yoo ta'e waliin taanaa jedheen gaafadheeneem. Innis maqaa waaqaan, maqaa haadhasaan, maqaa abbaasaan, maqaa isaan kakatee yoon si dhiise kana naa godhu, kana nattaa muru, kana nattaa kutu, kana keessa naa kaa'u, kunnaan ta'iin kunnaan milkaa'iin jedhee kakatee waadaanaaf galee jalqabumarratti jaalallee waliif taanee jaalala keessa wal buusneem. Sa'aatiin boqonnaa koo sa'aatii muraasadhaam. Ta'us garuu sa'aatii boqonnaa koo kanatti hirriba dhiiseen isa waliin hin haasa'aam. Maatiin na hojjechiifatan yeroo manaa dhiban eerfoonii gurra koo keessa kaa'een jaalallee koo waliin sa'aatii hedduun haasa'aam. Yeroo gaarii yeroo bareedaa waliin dabarsinaam. Kaayyoon anaaf inni waliif qabannee turres barnoota kutaa 12 xumuree yuunivarsiitii seenee eebbifamee jennaan gaa'elatti seenna kan jedhudha. Yeroo anaafi inni jaalala hadhaa'aa waliin eegallu kutaa 9ffaatii gara kutaa 10tti darbeeraam. Barnootallee giddu galeessa waan na tureef ni darba jedheen otuu eeguu haa ta'uutii garuu qabxiin kutaa 10ffaa jalaa hafeem. Gaddi guddaanis isatti dhaga'ameem. Ani kanaan hiyyaan jedhee waggaa tokko obsee irra deebisee qayyabatee qormaata kutaa 10ffaa qoramus haa ta'uutii garuu ammas darbuu hin dandeenyeem. Kanaan aaree hanga of jibbee of ajjeesuutti yeroo ka'u lakkii jaalallee koo ani immoo eenyuun hin qabaa, ati of ajjeestee ani akkamiin ta'a? Baasii hunda si danda'een kolleejjii galcheen si barsiisaa salphaadhaa haga hiriyoonni kee yuunivarsiitii seenanitti ati immoo mindaa nyaachuuyyuu eegaluu dandeessaa jedheen isa jajjabeeffadheem. Kolleejjii
kolleejjiis galee maatii isaan olitti gatii mana kiraa, gatii nyaataa, gatii kaffaltii mana barnootaa danda'een barsiifachuun eegalee yeroo wal jaallatan guutummaatti wal ta'uun barbaachisaadha mitiire wanta narraa eegamu hunduma guuteen jaalallee koo kana waggaa 3 nan barsiise. Kana hundumaa biyyaan baan ture takkaafuu gara biyyaatti hin deebine. Turtii waggaa 3 booddee akkuma inni eebbifameen hojii haa qabatuuti bakka inni hojii argatetti gaa'ela waliin dhaabbannaan karoora koo ture. Sana qofaa miti yeroo inni kolleejjii seenarraa kaasee abdii koo, goota koo, gooftaa koo, jaalallee koo, maalii koo jedheen toora sooshaal miidiyaan qabu irratti feesbuuk irratti nan maxxansa, telegiraamii, iimoo fi waasaap irratti immoo piroofaayilii koodha. Namni hundi isa waliin na beeka. Innis darbee suuraa kiyya piroofaayilii godhata. Haa ta'uutii garuu haga koo hamma kiyyaa miti. Ani yoomuu taanaan sitti hin qaana'u, yeroon si waliin dabarsaa jiru kana yoomuu taanaan hin gaabbuu jedheen yeroo hunda satti himaam. Haa ta'uutii garuu biyya hambaa waggaa 7 xumureen waggaa 8ffaatti yeroon ce'u waggaa 2 kontiraata koo nan haaressaatii galuuf yookiin immoo kan waggaa 8 xumuruuf waggaan tokko akkuma naafeen hiriyoota jalqaba biyya hambaa waliin deemne keessaa tokko kaadhimaa ni qabdi ture. Haa ta'uutii garuu biyya galtee hojii jalqabdee karaa toora feesbuukii abaluu waliin maalirra jirtu jettee waa'ee jaalallee koo na gaafatti. Anis akkuma duraa wal jaallannaa yoo rabbi jedhe bara dhufu innis hojii qabatee jennaan gaa'ela waliin dhaabbannaa jedheen deebiseefi. Kanaan isheenis hin dhama'inii tanaan booddee harka kee irraa buusii hojiis argachuu waan dadhabeef baatii 6 guutuu ana waliin dabarsee anaa fi jaalalleen koo immoo waan wal dhiisneef inni immoo sin fuudha ishee dhiiseen waan tanaan jedheef akka namarraa dhageessuun barbaadu anaafis jireenyadhaa na jaallateeraa yeroo gaariin isa waliin dabarsaa jira. Elaa kunoo yoo nu amanuu baatte jettee suuraa, viidiyoo, sagalee waliin ergaa baatii 6 waliin dabarsaa turan naaf ergite. Jaalallee koo yeroon gaafadhu eeyyeen hojiin abdii na kutachisee magaala kana taa'uun immoo dhukkubadhaa isheetti yeroo koo dabarfachaan ture. Yoo daftee dhufte nan si fuudha, yoo daftee dhufuu baatte garuu ani isheen fuudha naan jedhee. Kanaan deebisee baatii haga kanaa waliin turuun kee otoo sin qaanessiin anaaf akkana jettee deebistaayii yeroon jedhu jireenyadhaa tariisiinis maalin beekaa karoorfadhee ergansi eegee booda naganuu dandeessaa jedhe naaf deebisee. Bo'een hirqinfadheen lakkii anaan yoo guddate baatii 11tu naafaa na obsii yeroon jedhuni baatii 11 miti torbee tokko kanaan booddee sin eegunaan jedhee wantan keessa jiru dhugaanatti fakkaachuu didee na dhukkubee ofiin wallaalee qalbiin koo bakka lamatti cabee hojiillee seeraan hojjetachuun dadhabee akkuma jedhaniin oolle torbee booddee suuraa isaa fi suuraa ishee innis isheenis dabareedhaan toora feesbuuk irratti lakkifachuu jalqabanii. Bara jireenya koo keessatti akka bara kanaan of dadhabee hin jiru. Of hin dadhabee yoo na waamanillee owwaachuun hojii natti ta'ee baatii tokkoof torbee 2 jireenyin dabarse jireenya naaf hin turre. Sanuu abdii kan hin godhe riyaan akkanuma nu waliin biyya hambaa dhuftee waggaa 3 biyya hambaa hojjettee heerumtee gaa'ela erga dhaabbattee waa meeqa ergatti baastee booda gaa'elli ishee diigamee deebitee biyya hambaa dhuftetu naaf bilbilee dhiisii simiti anuu akkana ta'een jira jettee waan ishee natti himuun jabaadhu jettee na jajjabeessite. Filannoo gara biraan qabu jabaachuun jalqabee abdiin jirres ofitti toreen waggaa 8ffaa koo yeroon fixu abbaa fedhettu haa ta'u galeen heerumuun qaba jedheen gara biyyaatti turtii waggaa amma kanaa booddee nan imalee yeroon gara biyyaatti deebi'u akkaawuntii kiyyarra maallaqa guddaatu jira. Eenyuyyuu kan beeku hin jiru. Jaalallee koottillee dabarsee hin kennine. Magaaluma tokko waliin jiraannaa baadiyyaas deemee hin jiraadhu jedheen obboleettiin koo heerumteettu magaaluma sana jirti. Ishee biran taa'ee ishee waliin illee bilisummaa dhabee jennaan mana bareedduu tokko kireeffadheen ollaa isheetii jiraachuun eegalee. Kana gidduutti barsiisaan kutaa 7 yeroon baradhu barnoota siiviksii na barsiise gaaffii jaalalaa naaf dhiyeessee barsiisaa kiyyadha otoon jaallatiin dura nan kabajaanii nama guddaadha. Anarras umrii waggaa 9 waggaa 10 ni jira. Kuni bilchaataadha. Jireenya kiyya naaf qabuu danda'a jedheen tole jedheen hariiroo waliin eegallee biyya hambaatii dhufeen baatii 4 booddee gaa'ela waliin dhaabbanne. Yeroo gaa'ela waliin dhaabbanne kana dogongora guddaa tokko hojjechuun jalqabee. Kunis maaliyoonaan jettan inni barsiisaadha, mindaansaas beekamaadha. Ani immoo waggaa amma
kana biyyaan baa tureen maallaqa guddaa akkaawuntii koorra jira. Sanarratti jaalalleen koo akka inni aaru akka inni gubatu nan barbaada. Kanaaf maallaqa guddaa baaseen cidha yookiin immoo gaa'ila konkolaataa hedduutiin abbaan manaan kiyya lakkii dhiisii bor nu gaabbisiisa otoo inni naan jedhu cidha nan raawwadhe. Cidha ana jedhamutu magaala keenya keessatti ta'e. Namoota hedduu konkolaataa hedduutu irratti raawwate. Dubartiin waan ifu waan cululuqu jaallatti mitiire cidha kanatti baay'een gammade. Jaalallee koo haati manaasaa ergadhanii cidha godhadhee booda ulfa baatii 7 taatee nattis hin hafiiniifiif cidha godhatanii cidha inaaffaa jedhee namni magaalaa hundi itti qoosee cidhi isaanillee bareedaa hin turre. Kanaan anaa fi abbaan manaan koo mana tokko keessa waliin jiraachuu eegallee maallaqa biyya hambaa kanaaf safuudha. Meeshaa mana keessaa nan bita. Har'a meeshaan haaraa yoo dhufe anatu dursee mana kootti galcha. Waggaa 4 gaa'ela waliin jiraanniin maallaqa kanatti waan ija qabu tokkollee otoo hin godhin miicceen ofirraa fixee. Waggaa 4 booddee dhallis nu gidduutti waan hin uumamneef abbaa manaa kootiin jireenya kanatti jiraachuun natti ulfaateera. Waggaa 2 deemeen hojjedheen dhufaa jedheen gaafadheeni. Yeroo kanatti abbaan manaan koo gonkumaa mana kanaan deemtu mindaan kiyya gahaa waan na ta'eef maatii meeqatu mindaa kanaatiin waan jiraatuuf nuti immoo kan argannu kanaan jiraachuun nutti ulfaatu. Anamma kan hin barbaadu maallaqa otoo hin taane dhaladhaa. Dhala kanaaf deessuun barbaadaa jedhee na gaafate. Yeroo kana ani immoo lakkii dhala otoo hin godhadheeyyuu mindaa kanaan rakkiseen rakkattee dhalli koo akka guddattuun barbaadu. Jireenya gaarii dhala koof hin barbaadaa. Manallee hin qabnu lafallee hin qabnu. Ati manuma karaayee keessatti jiraannee akka duun barbaaddaa jedheen deebiseefi. Kanaan innis waan fedhe haa ta'u rabbi kan nuuf kenneen ni jiraanna. Ta'us garuu biyya hambaan deemtu eeyyama kiyyaan ala gara biyya hambaatti nan imala yoo jette gaa'elli keenyi akka dhaabbateeru atis jala murii beekii jedhee natti hime. Kanaan ani garuu yaada isaa fudhachuun didee deemeen paaspoortii koo haaromseen viizaa kiyya ergadhee maallaqni na harkatti hafteettu gara biyya hambaatti deebistee kan na ergitu qofa. Waggaa 8 kan hin hojjedhe waggaa 4 immoo nan fixe. 20 30 mana keessa na hin ga'u ture. Kanaan akkuma imaleen abbaan manaa kiyya meeshaawwan ani bite soofaa, televiizinii, firiijii, eelee, cilfaa, sochoostuu, bilcheessituu, kophee kiyyan godhe dhumellee otoo nan bisiin madaabaraa abbaa kuntaalaatti naqee gaariitti fe'ee mana obboleettii koo geessuun ilaa qabeenyi obboleettiin kee narraa qabdu kan ishee kan ta'e waa tokkoyyuu mana koo keessa hin jiru. Kottotis ija keetiin ilaali bor maallaqa koo nyaatte jechi jedhu akkanarratti argamuun barbaadu jechuun obboleettii kootti kenne. Obboleettiin kiyya kana hundumaaf manni koon dhaqqabu yoon itti fayyadama ta'e qofa mana kanan galcha jettee diddeenii sana ati dhiiga keedha yoo barbaadde gubii akkasittiin kenne wabii hedduun qaba jechuun itti kennee dhiisee. Obboleettiin kiyyas naaf bilbiltee abbaan manaan kee har'ammoo akkana godheeraa jettee yeroo natti dubbattu warreen itti fayyadamuu dandeessu itti fayyadamiitii isaaf immoo hidhiitii bakka tokko naaf kaa'in jedheeni. Maaliif hiitii naaf keessi meeshaa mana ishee keessaa kan ofii biste baastee gurgurtee kan koo itti fayyadamuu jalqabde meeshaan kiyyas kan ishee ta'ee haga har'aatti ishumatu itti fayyadama. Kanaan abbaan manaan koon dhaabbannee barsiistuu akkasaa mana barumsaa keessaa barsiistu fuudhee waliin jiraachuu eegalee kan koo fi kan isaas kanumarratti dhaabbate. Waggaa 2 jedheen biyya hambaa kan hin deeme yoon gale maalittiin gala jireenya anaaf oon taane maaltu na gammachiisaan biyyatti gala jedheen. Hiriyoonni koo tokko asuma biyya arabaa keessatti heerumaniiru. Tarii carraan gaa'elaa kun yoo na dhaqqabe jedheen mana hojjedhu baheen diida hojjetachuun jalqabee. Hiriyaa koo tokkotu dhufee ofitti na fudhate. Ofitti na fudhachuu qofa otoo hin taane jaalallees kaadhimaas naaf ergite. Ofillee kaadhimaa ni qabdi. Yeroon hojii keenyaa garaa waan na ta'eef guyyaa boqonnaa keenyaa jaalallee keenya waliin wal argaa guyyaa kaan immoo hojiitti dabarsaa. Naannoo baatii 2 dargaggeessa tokko waliin hin dabarsee. Kanaan innis sin fuudhanaan jedhee mana qofaatti kireeffannee isa waliin illee jiraachuun eegalee. Haa ta'uutii garuu biyyatti waliin beekanii taanaan jaalalumti biyya hambaa keessatti hundeeffamu yeroo fi faayidaa irratti kan hundaa'edha. Dhala godhachuu baay'een barbaada. Waggaa 4 gaa'ela keessatti illee jiraadheen dhalli waan na dideeruuf tarii amma yoon godhadhe jedheen yerooma anaaf inni waliin jiraachuu jalqabnetti rabbi na gargaaree daa'imni gadameessa koo keessatti uumame. Misraachoo kanas oolee otoo hin buliin akkuma bareetti
baatii tokkoof torbee sadiin abbaa manaa kootti hime. Kanaan inni maal jechuudha? Anaaf si bar waggaa tokkollee waliin hin jiraanne kan jirru biyya miti biyya ormaadha. Yeroo naan jedhu maal jechuu barbaadde jedheen deebiseefi. Kanaan innis daa'ima ammatti hin barbaadu, waggaa 2-3 jireenyaan dabarsuun barbaada. Jireenya kanarratti daa'ima dabaladheen laaltee akkan ta'u jedheenaaf deebise. Kanaan anis ati dhiisuu ni dandeessaa, ani garuu daa'ima koo nan guddifadhan jedheeni. Kanaan dhimma keetii haa ta'uutii garuu maqaa kiyyaan illee daa'imni kun akka inni uumamu hin barbaadu, fedhii kiyyaan ala fedhii keetiin kan uumamedha jedheenaaf deebise. Kun anaaf isa gidduutti walitti bu'iinsa uume. Dhiirri tokko hamaa garaa jabaataadha. Daa'imni kun akka narraa bahuuf na lolee garaa keessa na dhiitee biyya ormaatti anumaanuu lubbuu koo baasee oolee. Eega sanaatii abbaa manaa koo waliin walitti hin deebine. Daa'imni gadameessa koo keessaas narraa bahee dhiiga ta'ee yaa'ee rabbitu lubbuu kiyyallee hambisee. Riyaa kiyya kanatu bakkan jirutti dhufee mana yaalaa na geessee na oolchee. Kanaan amma ergan biyyaan baa dhufes waggaa 4 guuteen jireenya abdii hin qabne. Kanaan booddee yoon heerumes yoon mana godhes maal naaf fayyadaa? Carraan koo milkiin koo milkii gaarii miti kan jedhuun hojjechaa jiraachaan jira. Umriin illee narra deemaa jira. Sa'aatii kanatti haadha ijoollee 2 haadha ijoollee 3 umriin itti ta'u ture. Haa ta'uutii garuu dogongora kiyyaanis dogongora namaanis jireenyi kiyya biluu taatee wantan hojjedhe facaasaa wantan walitti qabadhe bittiinsaa har'a 100% harka duwwaa mindaa qofa kan eeggattu ta'een waggaa amma kana biyyaan baa jiraadheen ammas gammachuu milkii abdii malee jiraachaan jira. Abbaan manaan kiyya fuudhee ijoollee 2 godhateera. Jaalalleen kiyya sakkanuma ijoollee 4 qaba. Innumti dhiyootti na dhiisellee erga ani dhiisee dubartii waliin hariiroo jalqabeerraa ulfeessee daa'ima godhateera. Kan koo carraan koo kun maal akka ta'e naaf hin galle. Akka amantaa keessanitti naaf kadhadhaa. Namnis rabbis narraa fagaateera. Wanti hin fedhu akka ani barbaadetti osoo hin taane akka ofii barbaaddeetti jireenyi daandii mataa isheetti fudhachaa jirti. Waggaa amma kana biyyaan baatti dhama'anii harka duwwaa hafuun homaa har'arra taa'anii kabaachuu dhiisuun salphinadha. Har'a jireenyi koollee waan hin taane bakka hin yaadamne, bakka ani hin yaadne, bakka ani hin abjoonne, bakka ani hin tilmaamne taa'aan jira. Kana jedhee ammaaf dubbachuun barbaadu. Rabbumti kana keessaa si haa baasu naan jedha. Ana obboleettii keessan biyyaan baarraati. Ulfaadhaa nagayaatti galatoomaa. Yooyyaa shamaa akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii keenya. Nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif yaa ta'u jecha guyyaa irraallee seenaa ajaa'ibaa obboleettiin keenya tokko nuuf qoddeessiniif dubbiseen hin ka'a. Akkasin irraa barattaniif hubannoo cimaa ta'e tokko irraa argattan homaa shakkii tokkollee hin qabu. Obboleettii keenya seenaa kee kana nuuf qooduu keetiif guddaa galatoomisiin jecha kabajamtootaaf hordoftoonni qophii keenya seenaa ishee dhaggeeffattanillee yaada keessan komentii jalatti qoodaa fi kadhannaa keessanittillee yaadadhaanii jecha qophiin sa'aatii kanaaf guyyaa irraaf isiniif qabadheen dhiyaadhe kanuma fakkaatti. Hanga yoonaatti yeroo keessan naaf kennitanii dhaggeeffachaa turuu keessaniitiif guddaa galatoomaa. Laayik, sheerii fi sabskiraayib gochuu illee hin dagatinaa. Namoonni xalayaa jaalalaa seenaa jireenyaa ergachuu qoddachuu barbaadan karaa telegiraamii karaa lakkoofsa bilbilaa keenyaa duwwaa 937 yookiin immoo @xalayaa jechuun ergachuu ni dandeessu. Xalayaan keessan qophii keenya kan madaalu yoo ta'e qilleensarra ni oolchina. Qopheessuuf qindeessuun isin waliin kanan ture ani gammachiista shoomeeti. Seenaa barsiisoo fi bashannansiisoo gara biraatiin haga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii.